Egaa guyyaan har'aa maarchii 27 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaattiidha. Guyyaa har'aas oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Indii Rupii, Kaanaadaa doolaara, Chaayinaa heewaan, Awustiraaliyaa doolaara, Yuuroo, Ameerikaa doolaara, Paawundi Istarlii, Israa'el shekel, Omaan riyaal, Kuweet diinaar, Joordaan diinaar, Kaatar riyaal, Bahareen diinaar, Saawudii riyaal, Dubaay diraam, Suwis firankii, Suudiin kiroon kanneen kana fakkaatan meeqaan oole kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa kan biyyoota hundaayyuu dabalee jira. Meeqa dabalee kan jedhu waliin ilaallaa. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Indihaadha. Indii Rupiin tokko 2.03 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indii Rupii tokko 2.02 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indii Rupii tokko 1.62 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 139.26 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111.44 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 108.53 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27.92 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23.40 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21.72 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 132.99 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110.19 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 103.69 sharafaa oolee jira. Yaanu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko karaa Awaash baankii 17.03 sharafamaa oolee jira. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Suudiin kirooniin tokko 15.98 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Suwis firankidha. Suwis firankiin tokko karaa Oromiyaa baankii 199.97 sharafamaa oolee jira. Akkasumas karaa Awaash baankii Suwis firankiin tokko 195.70 sharafamaa oolee jira. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Suwis firankiin tokko 189.34 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 222.20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Yuuroo tokko 182.80 sharafaa oolee jira. Awaash baankii Yuuroo tokko 181.54 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 176.42 sharafaa oolee jira. Itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 192.93 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156.99 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150
53.31 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153.02 sharafa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliidha. Paawundi sterliin tokko 256.70 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterlii tokko 201.38 sharafa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterlii tokko 207.56 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlii tokko 200.11 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 61.30 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalii tokko 501.65 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 626.74 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 489.83 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 272.11 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalii tokko 51.10 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 511.58 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalii tokko 51.42 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43.10 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40.78 sharafa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 42.05 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52.53 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44.04 sharafa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42.95 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41.67 sharafa oolee jira. Fannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.